osuma beekanuu miidhamuu jechuun kanadha kinoo. Tissuuni osuma beekattuu osuma dubbattuu miidhamte jechuudha. Eenyuun Alaazariin jechuudha. Nagaan nagarra caalu nagaa waaqayyoo waaqa jiraataa. Bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf baay'atu hordoftoota Qiddoo YouTube jedhu jalatti kan argamtan maatii kan naa ta'aa jirtan guutummaan bara jireenya keessanii haa eebbifamu. Kan gananaa ta'uuf jirtanis hundumti keessaniyyuu lammiiwwan koo eebbifamaa isiniin jecha mucayyoon kun seenaa ishiin dabarsitee dhageessanis jirtu jechuudha. Akkasumallee gaafa Alaazarree waa'ee dhimma jaalalaa isheetti dubbatu lagi ani waa'ee jaalalaa hin barbaadu, dhimma jaalalaa keessa galuu hin barbaadu, ani gaa'ela gaarii hin taane keessatti an guddadhe, kanaafiyyuu amma yeroo koomitii kaayyoo baay'een qaba, barnootarra hin jira, haadha kootiifis anatu jira jettee dubbachaa turte jechuudha. Sanarraatidhaan kan ka'ee Alaazar kun namichi ishiin qabattee jirtu kun jechuudha. Simmiidhumaa sin ta'u jedheeni waan baay'ee dubbachaa ture. Haa ta'uyyuu malee garuu ishiin ishiin jenne jechuudha. Sana booddee Alaazar kun dhukkubsatee gara manaatti gaafa inni deebi'u haati isaa maalidha rakkoon kee jennaan ani baay'ee ishii jaaladhee jira. Ishiin immoo jaalala koo hubachuu hin dandeenye. Insobdi malee hinuma na jaalatti maalidha gaafa jedhuuni. Bakka ishiidhaan arganii haati isaa dubbisan jechuudha. Ishiidhaan eenyuun Tissuudhaan jechuudha. Sana booddee akka ishiin osoo isaan dhattee iddoonni egaa dabbaramee mana isaanii osoo keessa soo jiru dhattee osoo ishiin ilaalte sumni ishii gidduudhaan itti dhufanii maal asiifuu ta'a yeroo kana miti yeroon keedhaa booda immoo ta'uu danda'a amma garuu nuti kan kana sifana dadhabaa jirru kanaafidha jedhaniin jechuudha. Ishiin garuu siqaayii baay'ee dabarsitee akka iddoo kana geesse Abrahaamii fi Roottaa faana haasofte turte jechuudha. Yeroo jalqaba miidiyaa gara miidiyaa kana dhuftu jechuudha. Akkuma jettee akkuma dubbatte dhugaa dubbachuudhaaf tanan har'a kinoo miidhamtee gatii baasaa jirti jechuudha. Kan nama ajaa'ibee nama dhiisu jechuudha. Namni kunis egaa sana booddee dubartiin biraas illee alaarraa dhuftee lakkaa haasofsiiftee argitanii jirtu ta'ina viidiyoo irratti warra arguu abdaniif immoo haasofsiifanii turan jechuudha. Ani jaalala isaa of keessaa dhabee osoo hin taane nan jaaladha garuu immoo nan miidhama waan hin miidhamuu fi haadha kootiifis anatu jira waan ta'eef hin barbaadu ishiin jennaani booda bakka hin jaalattamiti jedhanii gaafannaan jettee innis jedhee sanaa booddee dhagaa bakka walitti dhufanii jechuudha. Jaalala hidda eegalanii yoo baay'ate ji'umaaf torbaan lama gaalaa ta'e gooftaa ko ji'umaaf torbaan lama gaalaa ta'e warri argitan sanaa booddee haati isaa walitti fidanii waadaa galchisiisanii qaba keessatti si wajjiniin ta'a jedheeni sirraa gargar hin ba'u jedheeni harka wal qabatanii waadaa walii galan. Waadaa walii galan eessatti miidiyaa irratti jechuudha. Miidiyaa masaa irratti gaafa waadaa walii galanii jedhanii ishiinis akkuma inni jedhee waadaa galeefitti waadaa jettee galte. Inni garuu dhiyoo kana keessa waan fidatee dhufee paaspoortii qabatee gara halaa ba'uufan jira. Gara halaa deemuuf waan hin jiruufi mucaan kinoo bilbila qabatee dhaabbatu kun si bukkee haa ta'u jedhee fidee inni hala deema osoo hin taane hiriyaa bira deema jechuudha. Hiriyaa maalii? Hiriyaa dubartii bira jechuudha. Sana booda inni kun immoo inni hala inni deemu hin jiru. Ala iddoo deemu tokkollee hin qabu. Inni hiriyaa biraa qaba. Waggaa 2 kan wajjiniin turanii ishii bira deema. Ati immoo akka isaan dagattuu fi anaanii gara kanatti na fidee ani immoo miidhama kee osoon arguu si faana deemu si jabeessuu hin danda'u. Dhugaa sitti men si faana deemaa hiriyaa siif ta'a jedhee jechuudha. Mee maal jettu mee asirratti maal dubbattu mee dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Baay'ee beekatte baay'ee jechuudha mana kan hin jedhamne jechuudha. Miidhamuu hin barbaadu irma deebitee miidhamuu hin barbaadu jettee jechuudha. Isa biraan immoo hiriyoota isaa gidduutti lafa namni hundumti jirutti qalabatii kaayiraaf qalabatii godheeraaf jechuudha. Kan qalabatii godheef irra immoo miidiyaa guddaa ta'e irratti immoo lachan isaaniiyyuu Tissuunis Alaazar kunis dhiyaataniiru. Gaaffii gaafatamaniiru.
Gaaffii isaan gaafataman immoo akkamittiin jaalachuu dandeessa jedhanii gaafa isa gaafatanii dubartii ogeettiidha, dubartii beektuudha jennaan dubartoonni kana dura si miidhan jiruure jennaan na miidhanii maal ibsaa jedhee kan dubbate afaan isaati. Ishiin illee akkasuma dubbatte amala isaan jaaladhee suusii hin qabu garuu jette gaafananii waa'ee jaalalaa sin jaaladha jedhee taasahuu gaafa waan baay'ee ittiin jedhuuni jaalalli kun booda dhumuu danda'a, booda sitti geeddaramuu danda'a naan jedha, yeroo kana dhabdee immoo hin miidhamtu naan jedha, baay'ee of eeggadhu naan jedha jette jechuudha. Aniyyuu hin baay'isiin hin jedhaaniini jedhe jechuudha gaafa sanas jechuudha. Inni lakkaa karaa biraa jireenya biraa jiraachuudhaaf akka ishiin guutummaatti jaalalaa ibsituuf kan inni hin barbaanne. Ani kan hin jedhu qoymiyaan maal barbaadanii maal yaadaniiti mee dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Mucayyoon kun abbaa ishiirraa abbaa ishee wajjiniin hin jirtu, haadha ishee wajjin hin jirti, jireenya haadha isheetii jireenya ishee jijjiiruudhaaf nama dhama'uudha, nama oliif gadi kaatuudha. Isayyuu immoo lakkii karaa kanaan yeroo kana miti kan hin barbaadu osoo jettee itti himtu akka maraataa godhatee akka nama qalbiin darbee namas godhee ofiifis ta'e sana booddee ishii jette jechuudha. Maal balleessite mee kan kana hundumarratti taasisu jechuudha. Ani ilmi dhiiraa tokko jechuudha gaafa dubartii tokko faana deemuu jalqabee inni duubatti gottotee geessee kan biraatti hirkisu maalidha naan galle na dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Jalqaba alatti ilaaliiti jechuudha. Akka isheen sii taatu akka isheen sii hin taane dura ilaaliiti. Intala namaa gaaffii gaafachuu barbaaddu gaafadhu. Laphee namaa miidhina, laphee namaa gargar hin cabsiina, laphee namaa guduunfina, jireenya namaa hin kuffisiina. Mucayyoon kun dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha baay'ee of qabaa turte jechuudha. Isayyuu guyyaa viidiyoo kana hojjetan immoo dafeen dhufu dhiibna marga keessa rafaa turte kan nama ajaa'ibu jechuudha. Dadhabbii guddina jechuudha. Bakka abdii kutannaa keessan jira. Wanti hundumtiyyuu bitaanatti ta'eera. Akka yaadanaaf ta'uu didee. Isayyuu naaf hin bilbiluu miseejii simmiidheet manaa barreessa ture. Kan kana hundumaa eessa jirta kaleessa? Eessa jirtame maa salphatame? Osoo jechuun guddatanii osoo jiranuu akkamitti salphatu? Maaliif dirree salphinaa filattanii? Ani kan na ajaa'ibe. Dhiironni maal taataniittu? Jawwee wayii sin keessa jiramoo? Sin keessa kan cabee haa ta'u dhugaa Waaqayyoo. Barbismaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Ji'a osoo hin guutiin kaleessa inni kan namitti dhima yookiin immoo shamarran kaleessa qabu midhame haaraame miti. Yoona waan ta'e wayii balleesse kan dhufe yookiin immoo dogoggoree ishee kana bira dhufeet immoo ishiin immoo itti seenanaan immoo nagara ishee sanaa deema. Ishii immoo yoo deeme immoo akkasumattiin hin deemu. Ishiin amma mucaasa kana faana yoo ta'uu hin barbaadu. Inni alan deema jedhee ture. Isa kana immoo fideera. Isa kana immoo edda fidee booddeeyyuu shakki biraa jalqabe. Kan fide isaa kan shakke isadha. Anis immoo saala koo gargariidhaanii wajjin hojjechuu hin barbaadu. Hiriyaa shaamarranii baafachuu nan danda'a. Tokkoon ta'uu sababni isaa maaliif akka inni natti fideeyyuu hin beeku jechaa turte. Osoo beekattu jechuudha. Shaamarra hubattuu qabdu yeroo sin miidhamee maalidhame sin? Lakki jireenya kootu badadoo jettee sitti himtu. Lakki galgala kootu na jalaa badaa. Waan gaarii keessatti hin guddanne. Haalatti ittiin dhufame natu beekatoo jettu jechuudha. Har'a yeroo isheen ija baafachuudhaaf hojjettee milkaa'uuf yeroo isheen jettutti dhuftee laphee ishee kash gootee cabsite jechuudha. Nattimi afoomiyaan eenyudha nattimi maal kee turte jennaan gittirra jedhee dhaabatee ilaalaa ture jechuudha. Ila ilma dhiiraa gaafa si jaalatu jechuudha. Gaafa si jaalatu ija kee keessa si ilaaleeti. Gaafa sitti lafan lafu gaafa si balee koo fiqiree koo qibexxisee koo siin jedhu ija keessa si ilaaleeti si dhungateeti. Gaafa immoo sirraa immoo fuula garagalfachuu barbaade kinu akkatti laga gama laala jechuudha. Laga gama jechuudha. Ara addunyaa irraas naa balleessu. Rabbi Yesuus Kiristoos ani dhugaa Waaqana naaree kanarratti mucayyoo kanarratti baay'ee naaree dhugaa Waaqa yeroo sana akkana godhan jechuudha. Isayyuu dhosseetu
irraa fagaachuudhaaf mee umtuu nan argu jedhee isa kana fidee isa kanaan ganaa hidhee rakkisuudhaaf jechuudha. Innis immoo dafee iyyuutti munsaayyuu baay'ee gaariidha jechuudha. Isheen garuu ma dhaggeeffachuu hin dandeenye bakka dhugaa dubbachuudhaaf. Dhuma gubbaa garuu mucayyoon kun owwallaalti jechuudha. Inni gittir jedheetu dhaabbata jechuudha. Mucaasa kanaan immoo lolaanii maa itti himte maaltu itti misiin jedhee akkuma dhufe morma qabate jechuudha. Natti mi maaloo natti mi jettiin inni dhaga'uu hin dandeenye. Akkam taanumee eessaraan dhumee dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Sayyuu borcii dhiibee isgoo maal ta'e namni dhugaa waqa maal ta'een jedhamee dhaloonni maalidhamee mi ammam jiraattu ilaalaa mee umurii keessan ati fe'ee amma yoona meeqa mana 30 wayiin taata meeqa si hafeme anillee waaqa miti faraduudhaaf garuu waanuma gaariitu hojjetamee gaariidha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Waanuma bareedaa ta'e tokko